Harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota AGM nageenya rabbii guddaan bakkaaf kallattii jirtan maratti isin haadha qabu isiniin jecha daawwattootaa fi hordoftoota keenya oduu fi odeeffannoo galgala kanaa qabannee gama AGM dhufnee jirra kanneen YouTube chaanaalii AGM haarawaa taatan maatii YouTube keenyaatti dabalamaa odeeffannoon keenya guyyaa guyyaadhaan akka isin dhaqqabu warri barbaadan mallattoo bilbila subscribe cinaa jirtu notification fayyadamaa isiniin jenna daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo gaddaa akkaan qalbii nama cabsu ko isin baraan ga'uudhaaf kan dhufne jechuudha godina Harargee lixaanaa burqaa diintuutti taateen arra raawwatame daa'imman 5 waraabessi walitti qabee nyaachuu odeeffanneeti kan jirru jechuudha Harargee lixaatti taateen kun akkamiin mudate hawaasni naannoo san jiran maal himu kan jedhu waan arganne kam isin baraan geenyu taha hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada keessan gara koomentiitiin nuuf barreessaa viidiyoon keenya yoo isinitti tole hiriyoota keessaniif qodam kallattumaan gara guutuu isaatti isin dabarsa. Odeeffannoo keenya isa jalqabaatiin akkuma jalqaba irratti tuquudhaaf yaalletti Oromiyaa keessatti waggoota 5 darban kana walolli walirraa hin cinne gaggeeffamaa jira. Sababa waraana kanaatiin lubbuun rasaasaan darbu olii fi akkasumas ammoo lubbuun rasaasaan darbu cinaatti waraabessi fi bineensonni gaara jiran illee lubbuu lammiilee Oromoo itti taphachaati jiru. Jibba kana ammoo Harargee lixaa bakkoota garagaraatti waraabessi bobbaaf gala nama kutuu irra deddeebiin gabaasonni keessaan nutti ergaman eeraa turan. Haa ta'u malee ammoo gabaasa sana hanga mirkaneeffannutti jechuudhaan irra deddeebiin nuti illee gabaasurraaf qusannee yoo turreyyuu wanti ammoo guyyaa kaleessa godina Harargee lixaa aanaa burqaa diintuu ganda baadiyyaa kurfaa jedhamtutti akkaan kan nama gaddisiisudha. Guyyaan isaa adoolessa 12 ji'a 11 bara 2015 galgala naannoo sa'aatii 12 fi daqiiqaa 30 irratti godina Harargee lixaa aanaa burqaa diintuu ganda baadiyyaa kurfaa jedhamutti daa'imman 5 osoo taphataa jiranii waraabessi butee fudhatee 5 isaanii iyyuu nyaachuu odeeffanneera. Hawaasni gochi kun hedduu onne isaan cabsuurraa kan ka'e battalumatti walga'ee waraabessa sana hordofuun adamsee akka waraabessa sana ajjeesuun qabe. Erga waraabessa ajjeesee booda ammoo harka daa'immanii gara waraabessa keessaa baasuu fi akkasumas ammoo waraabessi sanillee ajjeefamuu odeeffanneera. Taateen akkanaa kana dura hedduu baratamaa ta'uu baatus ammoo waggaa darbee kana Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti heddummachaa dhufeera. Sababni ammoo taateen kun heddummachaa dhufeef inni jalqabam walwaraansa Oromiyaa keessatti qaamota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamaa jiruudhaani. Sababni isaa ammoo qaamonni lamaan yeroo wal waraananitti lubbuun sibiilii hedduun kan jidduutti darban ta'us akkasumas ofiifis ajjechaa walirratti raawwatu. Namni du'e tokko akkuma du'een awwaalamu osoo qabu garuu qaamonni lamaanuu nama du'e awwaalu osoo qabanii bakkeetti gatanii biraa deemuun bineensi akka nyaatu taasisan. Erga bineensi nama du'e nyaate booda ammoo bineensi dur nama nyaachuu hin beekne kanneen akka waraabessaa kun namoota nagaa kan karaa deemullee sababa dhiiga namaa bareef nama nagaa illee karaatti darbuu dhorkaa jira. Waraabessi namoota nagaa nyaachuun sababni inni jalqaba ajjecha namoota du'anii erga du'aa isaa nyaatee booda erga dhiiga namaa barate nama nagaatis waraabessi dirqiin adamsee nyaachuu irratti argamu. Harargee lixaa tibba kana aanaa Ciroo keessatti taatee wal fakkaataan kun kan raawwatame yoo ta'u namoota nagaa galgalli geenyaan waraabessi bahaa fi galaa dhorkaa akka jiru odeeffannoon keessaan nu dhaqqabee ni argisiisa. Akkasumas ammoo waggootuma kana keessa irra deddeebiin keessumaa bulchiisa magaalaa Finfinneetti kan aanan magaalaa Shaggar keessatti taateen akkana irra deddeebiin raawwatamaa turu isin biraan ga'uun keenya ni yaadatamam. Kanaaf ammoo Oromiyaa keessatti lubbuu namaa kan galaafachaa jiru rasaasa qofa osoo hin taane bineensi gaaraa yuuqee Oromootaa fi Oromootatti taphachaati jira. Sinodosii Oromiyaa fi sabab salamootatti barreessaan kutaa lallabaa biyya Arsii lixaa Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa Shaashamanneetti Abuna Naatnaayil kan Sinodosii Itoophiyaatiin muudamee simachuuf qophii miti jedhan. Abuna Naatnaayil nama Oromoo arrabsaa turedha kan jedhan Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa harka muraa fi harma muraa aanolee dabalatee calii calanqoo nama deeggaraa turedha waan ta'eef abbaa kana amantii barsiifamuu hin barbaannu jedhan. Adeemsi gaafii amantootaa ukkaamsuu fi abboota aadaa fi safuu ummatichaa kan hin beekne Sinodosii Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiin ummata irratti muuduu mormii mudatee jira. Paappaasonni 25 Sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootatiin muudaman jidduu lixiinsa ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad maqaa araaraatiin kutaa lallabaa isaanii irraa waamaman Finfinnee mana tokko keessatti qindoomina Sinodosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa fi humnoota tikaa mootummaatiin ugguramaniiti jiran.
Sinodosiin Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Phaaphaasota fedhii ummataatiin muudaman ugguruun Phaaphaasota biraa sagal naannoo Oromiyaa fi uummattoota kibbaatiin muudeetti jira. Muudamni kun ammoo fedhii fi dantaa uummataa kan hin kabajne ta'uu hordoftoonni amantichaa Oromiyaa ibsuu irratti argaman. Dhimma kana irratti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootatti barreessaa kutaa lallabaa biyyaa Arsii Lixaa Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa dubbisuun akka gabaasetti adeemsi Sinodosii Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa adeemsa gaaffii amantoota ugguruuti jedhan. Abuna Naatnaa'el nama Oromoo arrabsaa fi xiqqeessaa turedha kan jedhan Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa harka muraa fi harma muraa aanolee dabalatee calii calanqoo nama deeggaraa ture waan ta'eef abbaa kanaan amantiin barsiifamuu hin barbaannu jedhan. Sinodosii Itoophiyaa Shaashamannetti Abuna Naatnaa'el muudus uummanni simachuuf qophii akka hin taane himanii jiran. Abuna Naatnaa'el yeroo adda addaatti arrabsoo adda addaa uummata Oromoo irratti darbachaa turuu kan yaadachiisan Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa yeroo sochii mana lubummaa Oromiyaa Oromoon biyya maal qabaa kan mana lubummaa hayyamnuuf jechuun dubbachuu isaanii yaadachiisanii jiran. Diyaaqoon Gaaddisaan itti fufuun namni Minilikiin jibbuu baandaadha jechuun nu arrabsee jira. Nuti ammoo harma muraa fi harka muraa aanolee waa yaadannuuf Minilikni jibbina. Abuna Naatnaa'el ilaalchisee Minilik tarkaanfachiisaa uummata kaleessaa arrabseen Shaashamannetti simatamuu hin danda'u jedhan. Manni mormii isaa karaa hundaan adeemsisaa jiraachuu kan eeran abbaan amantii kun tibbana Arsii Nagelleetti mormiin Phaaphaasota kanaa hin barbaannu jedha adeemsifamuu himuun ammas abboota fedhii amantootaa guutuu hin dandeenye ni mormina jedhan. Nuti yeroo kanatti Sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa kan nuuf muudaman Abuna Phaawulosiin ala kan biraa hin barbaannu jechuun kan dubbatan Diyaaqoon Gaaddisaan hordoftoonni amantii Ortodoksii kutaa lallabaa biyya Arsii Lixaa Shaashamannee Abuna Naatnaa'el simachuuf osoo hin taane mormuuf qophii ta'uudha himan. Abuna Phaawulos kanaan dura Shaashamannetti simatamanii erga gara Finfinneetti deebi'anii booda mana tokko keessatti nurraa ugguramanii jiran jechuun qaamni Phaaphaasota 25 Sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaan muudaman ugguree haal duree tokko malee akka gadhiisuu qaban jedhan. Sinodosiin Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa gaagama sababa kanaan dhufuu hir'isuu fi gaaffii hordoftoota amantichaa dhaga'uun Abuna Naatnaa'el nutti erguu irraaf qusachuu kan qaban jedhuun Diyaaqoon Gaaddisaa Magarsaa didanii kan ergan taanaan hanga dhumatti ni mormina jedhan. Keeyyattoonni 10 kan Sinodosii Ortodoksii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa fi Sinodosii Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa irratti walii galame hojii irra hin oolle waan ta'eef mootummaan raawwii walii galtee kana hordofuu akka qabu dhaamuun uummanni qabsoo mirgaa afaan ofiitiin amantii fi geggeeffachuu fi nama ofiitiin barsiifamuu jalqabee akka itti fufu waamicha dhiyeessaniiti jiran. Naannoo Gaambeellatti rakkoo nageenyaa dhiyeenya kana mul'atee wal qabatee uggurri sochii kaa'amuun dhagame. Rakkoo nageenyaa tibbana naannoo Gaambeellatti mudee wal qabatee naannichatti yeroo hin murtooyneef galgala akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aa takka hanga ganama sa'aatii 12tti daangeffamni sochii kaa'ameeti jira. Murtiin kun kan dabarfame kaabineen naannichaa haala tasgabbii yeroo naannichaa keessa jiru irratti marii hatattamaa kaleessa erga taa'ee booda ture. Akkaataa murtii kanaatiin humnoota nageenyaa tanarratti galgala sa'aa takka hanga ganama sa'aatii 12tti konkolaataa fi namni socho'uu kan dhoorgame ta'uunis ibsamee jira. Humnoota nageenyaa mootummaatiin alatti qawwee qabatanii argamuunis dhorkamee jira. Rakkoo nageenyaa uumamee wal qabatee geggeessitoonnii fi qaamoleen biraa harka keessaa qaban kan itti gaafataman ta'uu biiroon kominikeeshinii naannichaa addeessee jira. Karaa biraatiin hojjettoonni mootummaa fi dhaabbileen dhuunfaa guyyaa irraa eegalee tajaajila idilee kennuu akka itti fufanis murteeffamee jira. Dhoorkaan kun kan kaa'ame haleellaa adoolessa 13 baasii uummata lama irratti naannoo magaalaa Gaambeellaa iddoo addaa Okom jedhamtutti raawwatameen namoonni nagaa lama ajjeefamuu fi 23 madaa'uu wal qabateeti ture. Akka maddeen gabaasanitti lammiileen haleellaa kanaan miidhaman dhalattoota saba Nuweer. Haleellaan kun kan raawwate humnoonni tikaa mootummaa baasichaa tiksan osoo jiranii iddoo rakkisaa magaalaa Gaambeellaa irraa kiiloomeetira 10 fagaatee argamutti ta'uun himamee jira. Konkolaattonni kanneen godina Nuweer aanaa waan taa'oo jedhamu irraa gara magaalaa Gaambeellaa imalaa osoo jiranii ta'uunis barameeti jira.